Wow, wow, wow. Abo siyaasa nuu beektan video. Abo nuu jajjaboodha akkam. Siyaasa nuu beektan video. Akkatti laal ilmi isin keenye hallayyaa isin edhetu. Osoo shimallis xiyya gowwaa harkatti taa'u huccuu haatee huccuu ittiin eebbifamin kaatee achi ta'a. Huccuu ittiin eebbifamin huccuu ittiin balkaa'eeti akka sangatti ta'a akka sangaa qalu deemetti. Oguu daawun daawun abijjanii dammaqee jiru hirri baaqee baaragee guune firii Joon Mahammad oguu jedha. Barattoonni Oromoodhaa kanaa jechuudha. Obboleeyyan bilisummaa dinquudhaa wallee haaree gadhiise. Lolee kolakkii gadhee namanii lolee kolakkii kolfaasinaatti. Mucaa kana wallee isaa YouTube gubbatti ilaalaadhaaf laayikii godhaadhaaf sheer godhaadhaaf mucaa kana cinaa dhaabbadhaa wallaan qabsoon tanafaadha. Eega social media seenuu keessin oolle nama bakka isin nyaattu isinii hooqu kana wallee isaa like share godhaa fi biyoora guddisaadhaaf ol kaasaadhaaf kuni qabsoo takka. Shiree koo hookisaa korma galaanii irraan sookoo tikalattee jarri dhoksaanii bannee. Jawaariidhaa keessaa baasi malee jalabbii raggaasaa hiiki malee akkalaa garbaa baasi malee koloneel gammachuu hiiki malee. Zaa kudha jaha dura maxxanfamee Islaama dhibba jafaa siin qaba. Akka heddumina keenyaatti sooshaal miidiyaa gubbaa hedduudhaa jirra. Laayikii fi sheer godhaa fi viiyoora isaa ol kaasaadhaa fi hamileen walliftoonni keenya mucaan kun biyya keessaa akka dalagu jira. Walliftoonni keenya garuu warra alaagalee hambaa dikee namaa gubbaa deemuu jira. Nama murata akkanaa hogguu as ba'e sabni isaa hamilee ta'uudhaaf qaba. Hamilee ta'uuf qabnaa, jajjabeessuu qabnaa, viiyoora isaa akka algallee laattee gartee hinaaftu ol kaasuudha qaba. Armattoota haqaa falmi malee jaalleewwan mana hidhaa baasi malee. Viiyoorri isaa mileen afuriif shan ta'uudha qabu. Hundaa ol bilisummaa dinquu jaasina. Ni Itoophiyaan Oromoo muuziqaa ka'e maleedha ja'a 2021 dhaqaadhaa laalaadhaa fi waan silaa godhamu laayikis godhaa sheeris godhaa walitti simaa yoo saayibaa wajjin saayiba shanii qabaattan hunda dura qabaadhaati laayik godhaa jedhanii ol kaasaaf. Warra biyya faranjirraa galee dikee namaa gubbaa nuti warra badhaadhinaa nuti badhaadhinni fuulduratti dhufana. Kanaafillee xiqqee wallisaan dhugaadhaa artistiin dhugaadhaa hasabaaf wallisu akkatti rakkoo keessa taa'ee biyya rakkoo keessaa saba isaatiif bakka keenyaatti hooqu kanaa jechuudha. Warra bilisummaa dinquudhaa kanaa jechuudha. Gamtuuf galtuutu ofiilee muudame golli shororkee sumaan himatame sabbooname qaddu'ee kaan hidhame. Deebi'uuf kudhoo jarittiin kaleessa sirna waalamtees kaate boolla keessa inni sitti duulee akkamiin keessa. Warreen ala kanaa galee hambaa diinaa barbaada dikee gubbaa deddeemu kun yeroo hundaahu isaan warra duraas garaadhaaf hoolisan. Wallisaan lama tokko garaadhaaf hoolisa tokko immoo keessaa artummaan sun waan keessa jirtuuf keessaa dhiibdeeti waan saba isaa dubbataa jechuudha. Sigalee kanaafuu warreen akkanaa kana jijjiireessuudha qabna hamileetti godhuudha qabna. Salphina OPDO warra mudate dirree dheengadda Oromoon guututti nu deeggarti jedhanii uummata dirqiidhaan baasanii dhiichisan gubbatte guyyaa kaleedhaa OPDO'n salphatte. Injifannoo qeeroodhaatiin goolabame guyyaan kaleedhaa katti aanu arkuudhaaf jirraa. Guyyaan kalee dhibbaa fi dhibbatti injifannoo qeeroodhaatiin goolabame injifannoo sabboontota Oromoodhaatiin goolabame salphina OPDO'dhaatiin goolabame jechuudha injifannoodhaan. Dirree irratti moonee irratti injifannee jiran gubbatti waraana waan qaban bobbaasanii mooraalee yuunivarsiitiidhaa kolleejii haayiskool qe'ee Oromoodhaa keessa OPDO'n taankii ooftee jechuudha uummata Oromoodhaa rifachiisuudhaaf taankiidhaan qawween hulaa gubbaa dhaabbattee ganda keessa mootummaan taankii ooftu hangam takka diktaataraa maalummaan siidhaa akka saaxilamu qeeroon gootee jirti jechuudha OPDO. Akka ilaala maalummaan siidhaa diktaatarummaan siidhaa Oromoo qofaaf osoo hin taane akka addunyaaf saaxilamu OPDO'n taankiidha ganda keessa oofte magaalaa xiqqoo keessa ijoollee daa'ima haawwan keessa taankii ooftee jechuudha isiniin dhawaa yoo gabbaatan isin ajjeesaa jechuudha. Kuni diktaatarummaa keessatti hojii irraa fiinxeedhaati. Qeeroon Oromoodhaa qarreen Oromoodhaa dhiibbaa gootanii waan kana saaxiluu
mootummaa silaa dimokiraasii fakkeessuu barbaadu lakkii uummanni nu deeggaraa uummanni nu wajjin jiraa jechuu barbaadu akka uummanni wajjin jirre opidiyoonis ni beekti kanaaf taankii ganda keessatti bobbaaftee suuraaleen sooshaal miidiyaa gubbaa deemu jirtu waraana isaanii kashuguxiidhaan ijoollee ari'u waraana qawweedhaan ijoollee ari'u osoo taankii nafin magaalaa keessa bobbaasanii uummata Oromoodhaa weerarsuun kun hangam takka mootummaan kun uummata Oromoodhaa akka wajjin hin jirre akka uummanni Oromoodhaa wajjin hin dhaabbatin akka uummanni Oromoo isaan hin deeggarre akka isaan ragaa ifitti bahan goonee jechuudha. Take it that way. Akka fudhaadhaan namni hedduun jarri ofiidoodhaa hedduun namni hin baane lakki namni hin baane namni gahaa dhaabbee garuu akka hin baane taankiidha ganda keessa oofutti jirtan silaa ifirraa abdii qabaattanii ofiidoon akkuma torbaan dabree uummanni nu deeggatanii uummata dirqiidhaan baaftanii harka dhawaa turtan san silaa ifirraa abdii qabaattanii mee uummanni nu wajjin jira nama gartee mormii kanaaf boolattee silaa harka marattee silaa taa'utu ture garuu waan salphina keessan beektaniif waan xiqqeenya keessan beektaniif waan akka uummanni isinii wajjin hin jirre uummanni isin mormu carraa harkatti hundaa waan beektaniif if dura waraana ergitanii taankii ganda keessa salphina isin bulchinsa siivilii tudhi isin beekatee akkamitti taankii ganda keessa ijoollee daa'ima ijoollee high school keessa taankii ulaa gubbaa dhaabdan yuunivarsiitiin hedduun yuunivarsiitiin madda olaabu waraanaan marfamtee oolti waraanaan taankiidhaan marfamtee akka barattoonni gadi hin baane waraanaan marfamte yuunivarsiitiin dirree dhaadhaa keessatti waraanaan marfamtee oolti finfinnee keessa keessatti waraanaan marfamtee oolte yoo onnee qabaattan yoo isin deeggaran yooni wanni torbaan kutee gootan sun uummanni bahee dirqiidhaan baaftan sun yoo dhugaadhaan jaalalaan fedhiin bahee isin deeggare maaliif yuunivarsiitii marsuun barbaachise maaliif taankii ganda keessa oofuun barbaachise isin saaxilesin wannummaan nuti barbaannee kan hiriirri alaa fi keessaa ta'uu jira we need proof ragaadha barbaanna ragaa addunyaa dhiyeessinu barbaanna opidiyoon bulchisa akkamii barbaanna lakkan opidiyoon jaa warreen miidiyaaleen gubaaftan please warreen OMN Kello, Marlin, PP fi bilsigina hinjina opidio ja say opidio. This is the real name. Maka sani khadubada opidio. Maka isan opidio ma bachula bafatan hiyamina please. Wan kan hero hidus film. Hoggu yam tandara kana abi hoggana opidio dat. Isan maka kana bakachula fi ODP mal hinjan hiyaminan. Akka Oromo maka opidio da amad didani torbati pele fi wajji made isan irafatu fi isan maka birat yo badan. Isnis you are doing them favor. Galata Olaf jirtan gartee guuni PP bilsawtiin maqaan OPDO sin irraan fatamaadha deem stake on this name OPDO irratti maxana an OPDO malee du'eetiin badamalee yaam OPDO waan jijjiiramin gara warruma khaleet warruma TPLF yoo Oromoo ajjeesaa tureetu arraas nafxanyaa wajjin Oromoo ajjeesaadhaa jira dhaloota malafaa ka'u dhaloonni maanta lafaa ka'u Oromoo akkitti dabarsitu diina ijoollee malafaa kaatu ijoollee amashan amajjaa ama kudhan ni jirtu OPDO maadhaanii warri tiima bar dhaaba OPDO dhaa ka TPLF wajjin amata 27 maqaa Oromoo dhaa baafatee nu fixaadhaa ture OPDO dullatti moofaan jirtu OPDO is OPDO kanaafu dhaloota malafaa ka'u kana akka harkaa waliin dhoyne jara kana maqaa ijoolleen itti guddachaa itti bartee guddachaa jirtu kana yoo yaamne irra laafaadhaaf seenaa isaanii akkasii barreeffama OPDO madhaan qa'ee torbaan dabre ummata humnaan dirqiidhaan durgoodhaan isin ajjeefnaadhaan isin hinaadhaan so'achisanii baasan keessatti arraan tana baaraganii sodaatanii waraana waan qaban ummata Oromoo irratti bobbaasanii taankii ummata Oromoo irratti bobbaasanii shugguxiidhaa fi qawweedhaan ummata qabanii yoo manaa baatan isin ajjeefnaa kolleejii jiru hunda marsanii yuunivarsiitii marsanii high school marsanii obboleessoo salphinni kanaa olii nuti wanni barbaanne kana OPDO isin galtu malee ragaa kana barbaanne hiriirri addunyaarraa bakka hundaa deemutti jira OPDO'n tun daarmee akkami keessattuu wanni barbaanneef maali beektanii addunyaan mass miidiyaan addunyaa gurguddaan hogguuni hogguu gabaasu abiyyiin ka ummata irra caalaa ummata Oromoodhaa keessaa hin dhaladhee fi hinjuu Oromoo keessaa bee waan kana miidiyaalee addunyaadhaa sirriitti hubachaadhaan jiran ummata Oromoo keessaa hin bee fi hinjaa nuti Oromoo waliin hin jirruudha wanni amma godhu jirru ala kana nuti Oromoo waliin hin jirru Oromoo bakka hin bu'u diinni isaa tokkoffaan Oromoodha waantu ala kana mootummoota aalamaa dura baanee itti iyyaadhaa jirra akka bakka hin bu'uun Oromoo akka Oromoon isin hin deeggarre isinis dhuftaniiti gubbarraan ragaa nu baatan OPDO akkam gootanii ummata keessa taankii ooftanii ummata qawweedhaan dhoytanii ummata dirqiidhaan mana qabdanii ukkaamsanii bar warri arra isin mana qabdan kun bar barattoota yuunivarsiitiidhaati ijoollee amata 5 qara'u jirtu amata 4 qara'u jirtu ijoollee isinii kana wali qabdee akka hoshootti isin laattu ijoollee tana arraan tana qawweedhaan mana qabdan ijoollee waa barreessuu dandeessu ijoollee waa xiinxaluu dandeessu ijoollee waa yaaduu dandeessu arra taankiidhaan akka kolleejii keessaa gadi hin baane manatti qabdanii wallaalaan OPDOdhaa ulaa duraa dhiisaa jechuudha taankiidhaan meeshaa gurguddaadha nutis warri ala jirru wanni barbaanne kan haganu
akka Oromoon Abiy Oromoo keessaa hin baay'ee malee Oromoon lakki nurraa himiti diinni keenya tokkoffaan kan TPLF wajjin nu nyaachaa ture ka'arraas qaadhimaa biraa nu baasee naftanyaadhaa wajjin lafarraa nu waxaawaadhaa jiru kaayyota keenya boksaa jiru Abiy Ahmedii fi OPDO inni hoogganu ta'uu ragaa arraan tana gabaabatti ragaa guutuu hoodhaa ittiin nu kete jechuudha OPDOon ragaa guutuu hoodhaadhaa diinummaa keenya hoodhaa ragaan kana addunyatti simaadhaa addunyaas garsiisaadhaa sawaasa lammii Itoophiyaa garsiisaadhaa olloota keenya Afrikallee akka Oromoodhaaf diina taane hunoo taankiidhaani ummata keessa oofaadhaa jirra waraana daangaa Sudaan irraa Sudaan biyya walakkaa fudhatte dhiifneeti diinni keenya guddaan Sudaan biyya qabatteerra barattoota Oromoodhaa kanaatu diina keenya jettaniiti arra ragaa ifitti baatanii jechuudha OPDO. Wow. Aboo siyaasaan hoo beektan OPDO. Aboo nu jajjaboodha akkam. Siyaasaan hoo beektan OPDO. Akkatti laal illima isinii keenye hallayyaa isinii jechuudha. Akkatti illima isinii keenye hallayyaa isin mataadhaan isinii jechuudha. Diinni keessan Oromoo ta'uu harka keessaniin ragaa baatanii miidiyaalee addunyaatiif mootummoota addunyaatiif kennitan. Diinni keessan guddaan barattoota Oromoodhaati. Sudaan biyya qabatteerra barattoota Oromooti kan so'atan. Ijoollee high school keessaati diina lafa Amaaraa walakkaa qabate caalaa sodaattanii jechuudha. Kanaaf waraana gaddeeftanii waraanni keessan dhaqee Sudaan dha'u caalaa diinni keessan guddaan as ijoollee high school ijoollee elementary keessaa down Abiy kan maaliif ijoolleen achi baatee down Abiy jechuun isiniif salphini masaanuu qabdanitti keessaa. Bilchiginaa naannoo Amaaraa masaanuu teessani. Bilchiginaa naannoo Tigraay masaanuu teessani. Bilchiginaa marreedhaa isin kalee kana hunda akka jibdaniiti akka waan Oromoon isin deeggaraa jirtu garuu ijoolleen Oromoodhaa middle school keessaa elementary keessaa gabbaayeti down OPDO eeba university Jimma university guddoo sadarkaa Afrikaa keessatti guddoo university barattoonni kun meeqa faraqaa takkatti irraa eebbifamu keessatti leenci Oromoodhaa lafaa ka'ee free Jawar Mohammed free all Oromo prisoners free Baqqalee Garbaa free Jawar Mohammed justice for Hacaaluu Hundeessaa osoo Shimallis xiyya gowwaa harkatti taa'u huccuu haatee huccuu ittiin eebbifamin kaatee achi ta'a. Huccuu ittiin eebbifamin huccuu ittiin badi kaa'eeti akka sangaatti achi ta'a akka sangaa qaluu deemetti akka sangaa halaaltuu deemanii mooluudhaaf akka ta'a. Oguu down Abiy jedhanii dammaqee jiru hirriibaa ka'ee baaragee guunee firii Jawar Mohammed oguu jedhan. Barattoonni Oromoodhaa kanaa jechuudha. Barattoonni Oromoodhaa kana eebba isin qopheessan osoo isin waraanaan marsitanii tetteessanii osoo taankiin nuraa dura dhaabbattuuti barattoonni Oromoodhaa qeeroon Oromoodhaa taankiin sodaattu lafaa ka'ee free Jawar Mohammed free all Oromo political prisoners justice for Hacaaluu Hundeessaa gurra keessan gubbatti waan miidiyaan Itoophiyaadhaa guutuun uummanni Itoophiyaa hundi ilaalaadhaa daawwachaa dhageeffachaa jiru gubbatti free Jawar Mohammed kun maal barsiisan meedhaa phasiifni afaan isii galuuni afaan OPDOodhaa galuun isii hima. Hogguu barataan yuunivarsiitii Amashan baratee giraajuweet godhe guyyaa isaa wareegee guyyaan kun hizaabarra guyyaa barbaachisaa guyyaa namni oomisha amata 18 oomishe itti hammachuudhaaf deemuu jechuudha. Guyyaan kun mucaa saniif very important. Guyyaan kun isaaf deebi'een dhufu guyyaan eebaa. Guyyaa kana hidhamtoota Oromoo kanaaf wareege gammachuu guyyaa kanaa dhiiseeti hidhamtoota Oromoodhaatiif kennee jechuudha. Hujii isaa dhiisee hujii isaa dhabee hujiin harkadhu Itoophiyaa keessatti jecha kana yoon dubbadhe OPDO biratti bakka qabu naas fannisuu malchiisaa naas rarraasuu malchiisaa naas ajjeesuu malchiisaa I have to say jeeti ol ka'ee bakka isin dhaabate isin dura justice for Hacaaluu Hundeessaa free Jawar Mohammed free all Oromo political prisoners jedhee atitti isin jechuudha. Nam tokkotti fakkaatini barattoonni Oromoo achi keessa jiru guutuun akkanatti yaadan. Barattoonni Oromoodhaa kan sadarkaa isaa jiran yuunivarsiitii adda addaa keessa jiran hundinuu wanni isaan mataa qaban kanaa jechuudha. Garuu OPDOon hin beektu maal beektu OPDOon? OPDOon tokko qabnee hiikeetti. Kana qabnee hiikee kan akkas goonee no. Hundinuu barattoonni Oromoodhaa kan yuunivarsiitii keessa jiru barattoonni Oromoodhaa achi ga'e miti kan elementarii keessa jiru akkaataan isaan itti yaadan akka jechuudha. Qaamaa fi qalbii qaamaan ala jiran malee yaadni isaanii hidhamtoota Oromoodhaatiin wajjin jiru. Deeggarsi isaanii jaarmiyoota Oromoo hogganoota jaarmiyoo Oromoodhaa haqaa hogganoota ABO'tii fi KFO'dhaatiin wajjin jira jechuudha. Dhugaan jirtu kana. Isin garuu dheengadda qotee bulaa keenya dirqiidhaan durgoodhaan baaftanii koottaa tiishartii guuradhaa itti baaftanii makiinaa hawaasaa dirqisiiftanii uummata fuudhaa achi geessaa. Heddummaanneetii viidiyoo kaanii addunyatti ergina.
arra viidiyoon kaatanii kadhee uummanni nu geesse jinosaayidii dalagee itti gaafatamuudhaaf deemu waraqaan geessee jirti. Waraqaa geesse kana warra waraqaatti erga kana lakki jenosaayidiin dalagan qabu uummanni na deeggaraa uummanni irra guddaan uummanni milee 50 gahu uummanni Oromoodhaa naa wajjin jira jeetti waan san uummata dirqiidhaan baasee viidiyoo waraabee warra yakkaabsa gaafatatti erguudhaaf wanni godheef diraamaa kana dalaguudhaaf godhe. Diraamaan ati dheengee dalagu haasuni arraan tana fayyadu laffaatiin teessan bilaash taate laffaatiin horii dira san dhangalaaftanii qotee bulaa keenya dirqiidhaan humnaan baaftanii dafkaan bulaa naggaadii irraa makiinaa dirqiidhaan fuutanii uummatatti fiitanii giddaa jiidhaan. Sigale sun diraamaan sun cufti isin harkaa bittimtee isin harkaa gubatee jechuudha OPDO. Kana garuu nuti siistamaanii akkuma isin ragaafitti baatan isin goone malee nuti isin dirqire sammuun isin moone. Sammuudhaanii akka isin ragaa ifira baatan akka isinummaan gabbaatanii yakka gootan kana himtan sammuudhaan isin caallee sammuudhaan isin goone teenyees. As teenyete haasawaadha sammuudhaan isin goone jechuudha. Doofa sammuun teessan doofaadha yaaduun dandeessu fuuneeti illima isinii keenye illima san keessa leexxanii OPDOon caloo jettee isin jechuudha. Nuti kana nuti warra akkanaati. Qeeroon Oromoodhaa warra akkanaati. Warra taa'ee illima isinii kaa'u. Isin akka hoolatti yaatanii illima isinii keenya seentaniiti. Arraan tana. OPDO. OPDO. Dubbin teessan hedduu. Ganaa wanni siyaasaan Oromoodhaa isiniif illee galuun teessu OPDO. Isiniif illee galuun teessu garam deemti. Gana ibidda isee qabachuudhaaf deema. Haala kanaan namni silaa dheengaddalee ni barata. Dheengaddalee gaafa gartee dheengadda gaafa TPLF irraa baratan. Warra isin ergaa ture akkamitti namni amata meeqaan ergamee ama 27 TPLF irraa waa takka irreen barre. Dira ergamaa fi baatan kana. Hayi. Bar yerooni isin garaadhaan yaaddan gunju bar dhuguma. Akkamitti namni nama isin leenjisee ama 27 ergamtanii irraa waan bartanii. Yedduun qoroochi sibsaba. OPDO yedduun qoroochi sibsaba. Waaqa illaachu. Ammaasi illima kanaa olii sii qophaa'e. Arra wanni isinii waa xiqqo. Wanni isinii hime waa xiqqo. Karaa biraatiin hiriirri ala kanaa jabaateetti dhufee jira. Attenshina miidiyaaleedhaa mootummoota itti geessaa jiru argachaadhaa jirra. Ala kanaa warri jirru haa jabaannu keessattuu warri Jarman irraan tan hizaabarra jabaattanii yeroo hundaa isin duraantanii garuu amantii isin dubaan dhufneetti isin caaluu deemu. Isin boodaan dhufnee warri Teeksaas kalee waan ajaa'ibaa adda diidanii. All we need is attention. Arra Itoophiyaa keessa waan jira miidiyaa hundaatu hordofaadhaa jira. Dur gaafa salfii baannu Itoophiyaa tana keessa waan deemu jiru mee achi ilaalaadhaaf baatuuf. Meechi ilaalaa Itoophiyaa keessatti wanni gaariin deemaan jirtu. Arra ijji hundichi deebitee jirti. Arra gurrinis kan Itoophiyaadha. Ijjinis kan Itoophiyaadha. Wanni nuti goonu hunoo ilaalaa waan isin dhageeffataa jirtan. Waan isin akka barbaaddan hunoo ilaalaa isin finne ilaalaa. Look hunoo as ilaalaa. Haganuma wanni jechaadhaa jiru. Sigalee ragaadha dhiyeessaa fi jirra malee ijaa fi gurri addunyaadhaa Itoophiyaa irratti garagalee Itoophiyaatti deebi'ee jira jechuudha. Yaa walii galee. Akkasii xiqqaatan wanni arra ta'e Oromiyaa keessatti injifannoo qeeroodhaatiin xumurame namoota garii akka namoota positively hiikkatee hunoo eenyu bee ilaala warra OPDOtiin baana. Mee eenyu bee namni hin baane mee ilaala Oromiyaan nagaan oltee warri jiru harkaaf hin jedha. Kanaafiin hangana icciitii isin hime.